Wanni dhaamu ulama'ootaaf har'aa miti kalee midheen gaddaa miti ulamoota wanni itti dhaamu jiru wani gamta ulamaa Oromoo qabna wanni itti dhaamu wanni rabbiin nuun gaafatuu taa'u ummata keenya barsiisuu lakkifnee kaan fagoo dhufa kaan jimmaa dhufee barata kaan wallaggaa dhufee barata arusii baratu kaan mulluu baratu dhufa wani kun cunni baratee galanii keenya asitti wallaalaadha wanni rabbiin nu gaafachuuf taa'ulee hawaasa keenya kana akka hawaasan daganne jeetiin ulamoota dhaamu ture jechuudha. Biyyallee itti dhaamuun ture jecha fagoo baratee dhufee isin asumatti waan mi'aawaa ta'a lakkiftanii hin dagatinaa jeetiin biyyallee dhaamuu ture jechuudha. Tiifii fi wadda barsaadhaa akkasii ture jechuudha. Ammallee akkasuma isin hawaasni keenya hin dagatinaa ibaadaan takka illee hin taatu barnoota amma ittiin taatu namni shayxaanii kaan sodaatu warra barateef shayxaanii kaan sodaata. Shayxaanii kun martabaa mitiniin nama tokko kan ibaadaa godhanne kana jallisna jedhanitti maxxifatan jechuudha. Tokko immoo barnoota qabaa ni dalagataa ni barataa barnoota qabaa ni dalagataa duuba koottaa jeen guddaan isaanii kana jeen kan balleessu jiru kan balleessu jiru kana qabaa jeen ka beeku kan shayxaanni meesan gaafadhaa jeen ibaadaa kan godhu san rabbiin gaala ilmee gaala qawalmeetiin baasuu hin damu hundi iddoo gaafadhaa jeen qawalmeetiin gaala baasuu hin damu hundi iddoo gaafadhaadhaa jeensan awwaan beeku jeen kun isun islaamaa hin taane jeensan kana gaafadhaa jeen shayxaanni immoo awwaan beeku jiru kun islaamaa hin taane jeen kun uumamaa jeen kun hayyee gaa gaafatan gaala baantanii jeen gaara kan akka isaan baasuu hin dandeenye rabbiin gaalaa miti gaara gaara guddaa qundhoo kana kan mul'ataa kan akka baasuu hin dandeenye quraana qaabas naam quraana qabe gaafatti yoo haddan dilan san ulee Muusaa fixee ulee hin taane akkasiin wanni ni jibbu barnoota jibbaa ibaadaallee raajaan qabu ibaadaan barnootaan malee taate faayidaan qabdu isinumma hawaasni keenya akka baratanii ibaadaan keessan sa'ee isiniin taatu baradhaadhaa ijoollee xiqqashoo irraa eegalaadhaa ijoolleen xiqqashoo illee qaama torba geessee qaama jaha shan dhugaatii barti kabbatuu jira sa'illee irraa baratanaa wanni yoo gaafa ijoollee baratan namarraan baatu eefa guddatan ammoo barachuullee nama dhibdee isin hawaasni keessa ilmaan keenya gama keessan dhaamaa akka ilmaan keenya ijoolleen teenya barattee kabarsiisuun dhabamni kabaratu dhaamee barattee eega barattee islaamummaa isaa baratte booda ammayyaas barattee ormaa taanu baradhaa isin dhaame.